لك الحمد ربي يا موتي الآن نخنت ديني قوتو وهندانو xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Laka alhamdu rabbii yaa mootii olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Assalaamu alaikum kan xiqqaa fi guddaa, akkam jirra jirtu? Miseensa shahaadaa rabbiin isin godhe waardiyyaa tawxiidaa, kottaa haa baraannu jecha rabbii guddaa, jecha hin mofoyne mi'aa yeroo hundaa kan arraaf boruullee najaa ittiin baanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Qur'aana karaa'u waan laaftuun sahiini irratti sabbaarii irraan cacahiini, harfii takka jechuuf sawaabni 10, du'us waa hin nyaattu biyyeen qaama isaanii ja'anii nuuf himan rasuulun amiinu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Laka alhamdu rabbii yaa mootii olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Yaa kalaama rabbii jecha kabajamaa badhaasa nuuf laate mootichi calaamaa, osootti buufame gaara akkaan cimaa dhaabbachuun dandaayu addaan diddiigama, kun jecha khiyyaami rabbiitu nuuf hima, jecha har'aaf boru ittiin najaa baanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Qur'aana rabbiitiif yeroo kanninaani rabbiin ol si fuudha qur'aana kanaani, ifillee baraadha barsiisa ilmaanii, magantaa siif taha guyyaa jabaasaanii, guyyaa wal baqaatu abbaa fi ilmaanii, guyyaa duunuun beeynu yeroo haasamaannu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Laka alhamdu rabbii yaa mootii olaanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni daawwitii musliima hundaati kan keeysatti filaalu namni muslimaati, dhugumaan badhaase rabbiin calamaati kan qur'aana rabbii haffaze qomaati, hundaafuu laffiisi rabbii yaa rahmaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Isaanin ja'ama guyyaa qiyaamaati hanga beeytu oofi qur'aana rabbiiti, oliin isa deemti liiftiin jannataati, karaa ol baata fooqii jannataati, bakkatti xumurte tuqubsumateeti qur'aanaan ol fuudhe mootichi ol aanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Laka alhamdu rabbii. Yaa mootii ol aanu, nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni mucjizaa zamaana hundaahu, abbaan fedhe isaa jijjiiruun danda'u, akka seera namaa amaatuun fooyya'u, Rabbiitu tikfaata tottokuu hin taahu, akka jecha namaa amaatuun fooyya'u, irra aana malee baaxilli irraan aanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Lakal hamdu Rabbi, yaa mootii ol aanu, nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu. Lakal hamdu Rabbi, yaa mootii ol aanu, nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa baraannu.